Kabajaa ayyaana amna waggaa shantamaa qabsoo bilisummaa Oromoo milkii haala yeroo ammaa fi egeree dhaloota ibsa abaa'u wabo qabsoon bilisummaa Oromoo kan barattootaan waggoota dhiiraan dura eegalame kan sochii qonnaan bultoota Oromoo Baalee jeneraal Waaqoo Guutuun dhagaame jaal-elemoo qiltuus maqaa Oromootiin rasaasa duraa itti dhukaasee kunoo waggaa shantama guutee jira. Amni qabsoo bilisummaa yeroo sana eegalee har'a ajajaa olaanaa abaa'u wabo jaalmarroo darbaatiin gaggeeffama injifannoo jajjabduu galmeessaa egeree dhaloota Oromoo fi Oromiyaaf sadarkaa abdachiisaa irra ga'ee jira. Amni qabsoon waggoottan shantaman keessa darbe sirnoota afur keessa darbe kan jalqabaa jala bultii kufaatii Haayile Sillaasee itti aansee sirna dargii kan waggaa 17 uummata keenya cunqursaa hiriyaa hin qabne keessa galchuun eenyummaa isaa gara dhabamaatti geessisee ture kan sadeessoo sirna EPRDF kan waggaa 27 saba keenya gaaffii mirga hiree murteeffannaa dhorkee heera harkuu uummata fuuldura qabee Oromiyaa dachee saaminsaa fi cunqursaatti jijjiire. Inni afreessu ammoo waggoota shanan darbe keessatti uummata keenya lolaa fi sirna dhablummaa guddisee sarbamaa mirga dhala namaa fi sanyii daguggaaf saaxile keessa jira. Qabsoo sabni gaggeesseen bara Haayile Sillaasee qabeenya baala naftanyoota harkaa baasuun injifannoo isa duraa ture. Kunis naftanyoota gama dinagdeen laaffisuu keessatti shoora qaba. Haa ta'uuti naftanyootni buuraa faanii fi aadaa impaayiritii keessatti qabanitti dhimma bahuun bobaa dargii jala dhokachuun eenyummaa Oromoo akkasumas kan sabaa fi sablammoota ukkaamsuu itti bobba'an. Haalli sunis jaarmiyaa bilisummaaf qabsaa'uun dhalche. Bara 1973 jaal-elemoo qiltuu qabsoo hidhannoo eegalee booda abaa'uun bara 1976 bifa jabina qabuun Oromiyaa bahatti dirree qabsoo hidhannoo gadi jabeesse. Sana boodas waraanni bilisummaa Oromoo mul'ata bilisummaa saba Oromoo fi walabummaa Oromiyaa galmaan ga'uuf dirree dhiyaa kibba bahaa kibba giddugaleessaa fi kaaba keessatti babal'ate. Qabsoo waggaa 17 booda ilaalchi siyaasaa sabaa fi sablammoota injifannoo olaanaa argachuun bara 1991 keessa sirna dargii burkutaa'uun xumura argate. Mootummaan Oromiyaa jedhamu dhalate. Afaan Oromoos afaan barnootaa mootummaa fi mana murtii ta'e. Dhalootni afaan isaatiin seenaa ofii barachuu eegaluun eenyummaa isaatiin akka boonu karaa saaqe. Oromoon kaayyoo tokko jalatti hiriiree waliin wareegamuu akka hawaasa siyaasa tokkootti ol bahuu eegale. Dhalootni eenyummaa isaan boonuu fi kaayyoo isaatti cichuu dhalate. Eenyummaan Oromoos jabaate. Warraaqsii adda durummaa qeerroo Oromootiin gaggeeffame dhugaa kanaa qulqulleessee addeesse. Sochiin fincila diddaa gabrummaa fi qeerroo bifa addunyaa dinqisiisuun qindaawe humna EPRDF bakka kaase. Hidhamtootni siyaasa Oromoo hiikaman. Yeroo sanatti gaaffin siyaasa Oromoo deebi'uu ni danda'a abdiin jedhu namoota hedduu bira ture. Sunis ta'uu hanqate lolli qindaawaan kan mirgoota xixiqqoo Oromoon qabsoo isaatiin argate sharafan mul'atan. Haalli kun qeerroo biratti diddaa agarsiisuun akka waraana bilisummaa Oromoo jabeessan dirqe. Waraanni bilisummaa Oromoo waboon imaana abboota isaa kan wareega ulfaataa baasan dhaale osoo hin sharafin mirga hiree murteeffannaa saba Oromoo gara bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaatti tarkaanfachiisuutti seene. Waboon gidiraa uummanni Oromoo finfana siyaasaa saamicha dinagdeetii fi moggeeffama aadaa hawaasummaa keessa jiru keessaa baasuuf falmachaa gaaffii saba Oromoo hawaasa idil addunyaatti mul'isuu eegale. Waraanni bilisummaa Oromoo baadiyyaalee Oromiyaa dhuunfate uummati keenyas bilisummaa dhandhamuu eegale. Mootummaan Itoophiyaa waraana bilisummaa Oromoo torbee lamatti dhabamsiisa jechaa ture sun akka hin danda'amne hubate. Mootummootii gurguddoon kan akka Ameerikaa fi Chaayinaa maqaa fi gaaffii Oromoo hubachuu eegalan. Gaaffilee siyaasaa isaaniif ifa hin taane gaafachuu itti fufan. Abaa'u Waboonis manifeestoo ifaa baasuun rakkoon Oromoo bifa ittiin furamuu qabdu addunyaaf ibse. Oromoon biyya isaa irratti akka abbaa ta'u walabummaan dinagdee uummata Oromoof akka mirkanaa'u saamichi qabeenyaa kan uummataa kan namaa fi uumamaa akka dhaabbatu falmachaa jiraachuu ibse. Uummanni Oromoos akka mirga aadaa hawaasummaa isaa deebisee gonfachuuf qabsaa jiraachuu fi mirgi afaan aadaa fi seenaa Oromoo akka kabajamu labse. Sababiin lubbuu waboo fi uummata Oromoo bakka bu'aa hin qabne wareegamaa jiruuf bulula dhiigaa dhangalaasuu fi jeequmsa uumuu qabaate osoo hin taane kaayyoo sirna cunqursaatii fi abbaa irree ofirraa kaasee mirga uumamaa fi sabummaa Oromummaa gonfachuuf akka ta'e hubachiise. Sabni tokko mirga isarraa mulqame falmatee deebifachuun seera uumamaati. Bilisummaa namni namaaf kennu hin jiru. Kanaaf uummanni Oromoo waraana bilisummaa Oromoo cina dhaabbatee mirga ofii ofiin murteeffachuuf qabsoo walirraa hin cinne gaggeessaa har'a ga'e. Qabsoo fi hawwiin Oromoo buuraan hiree isaa dhiibbaa tokko malee murteeffachuu akka ta'e hubachiise. Mirgi hiree murteeffannaa saboota mirga kabajamuu tikfamuu fi guutamuu qabu qofa osoo hin taane akeekaa bu'uura masa kana gaafii nageenya waara akka ta'es addeesse. Gaaffiin keenya bifa kamiinuu kan mirga nama biraa yookaan saba biraa miidhuu akka hin taane dheebuun saba keenyaa fi waraana bilisummaa Oromoo walqixxummaa haqa kabaja walabummaa uummata Oromoo argamsiisu ta'uu mirkaneesse. Waraanni bilisummaa Oromoo milkii argamee dachaatti dabaluun milkii biraa galmeessuu itti fufe. Humni booddessaan aangoo bara 2018 butate abdii biyya dimokiraatessuu akka fixeensa ganamaatti harcaase. Gartuun kun aangoo mootummaa harka nama tokkootti galchee fi mootummaa qeenxee deebisuu fi ijaaruuf abbale. Aangoo mootummaa Waaltaa kophaa isaatti dhuunfachuuf duula
siyaasaa dhaguggaa sabaa fi sablammootaa irratti labsim. Sirna lolacha deebisuuf anaannatee itti seenim. Haala mootummaan aangoo irra jiru akeeka diiggaa tarkaanfachiisuu fi waraana sanyii dhaguggaa labsuu keessatti roorroo ofirraa qolachuuf lubbuun jiraachuuf qabsoon hidhannoo filmaata biraa hin qabne ta'ee argamim. Qabsoon keenya qabsoo qaqabeessa. Qabsoo seera qabeessa kana keessatti mirga akka sabaatti nurraa mulqame deebifachuu kaayyeffate ta'im. Mootummaan piipii dorgommiin siyaasaa bifa kamiinuu Oromiyaa keessatti akka hin godhamne adheeffatee didim. Koreen giddugaleessa piipii humnoota siyaasaa Oromoo hundumaa balleessuuf dhoksaan shira xaxim. Akkuma baa'uun biyyatti deebi'een osoo olee hin bulin mootummaan gama tokkoon caasaa basaasa isaa bobbaasee gama biraatiin ammoo namootaa fi murnoota lukkeelee isaa ta'an akka duula maqaa dheessaa waraana bilisummaa Oromoo irratti gaggeessan tolchim. Waraana bilisummaa Oromoo irratti duula shororkeessaa gaggeessuun yakka malee yakkuu fi dharaan irratti duuluu hojii guyyaa tolfatim. Mootummichi dhimma hidhannoo hiikkachuu sababa godhate waraana bilisummaa Oromoo yakkuu bira darbee waraana waliigalaa irratti labsim. Walitti bu'insa dhiiga nama hedduu dhangalaasu itti fufim. Yeroo torbanii lakkaa'amu keessatti waraana bilisummaa Oromoo balleessa jedhee dhaadachuu aadaa taasifatim. Garuu waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii diinaa ofirraa faccisuu fi dantaa uummata Oromoo tiksuu hundee godhatee socho'uu itti fufim. Abaa'uun Finfinnee jirus akka waraana hoogganu hin qabne ifaan ibsim. Hariiroo abaa'uu fi waraana bilisummaa Oromoo jidduu jiru sababoota armaan gadiin adda citim. Abaa'uun Finfinneetti deebi'e akka paartii siyaasaatti seeraan galmaa'e waan jiruuf humna qabsoo hidhannoo gaggeessuu hoogane mootummaa Itoophiyaa lolchisuu akka hin dandeenye ifa galaa ta'im. Miseensota koree hojii raawwachiiftuu abaa'u Finfinnee jiran wayyamni piipii waliin hojjechuuf walii galanim. Tokko tokko ammoo sadarkaa naannootii fi federaalaatti bulchiinsa mootummaatti dabalamanim. Kanarrattis dabalee caasaan basaasaattii fi basaastonni fuullameen caasaa abaa'u keessa seenanim. Sababii kanarraa kan ka'e hoogganni abaa'u birmadummaa jaarmiyaa fi dilbii siyaasaa waan dhabeef waraana bilisummaa Oromoof kallattii siyaasaa kennuu dadhabim. Koreen hojii raawwachiistuu miseensi gumii sabaa fi qondaalotni abaa'u mana hidhaa keessatti hiraarfamaa jirum. Hoogganni hagoon alatti hafanis ordoffii fi hidhaa caasaa basaasa mootummaa jala jirum. Kanneen hafan ammoo shira miccirraa siyaasa mootummichaa jalatti kufanim. Kanaafuu hoogganni abaa'u gara Finfinneetti deebi'ee guutuutti waan laamsheef sochii siyaasa waraana bilisummaa Oromoof qajeelfama tarkaanfii kennuu isa dandeessisu dhabem. Qabatamaatti hoogganni abaa'u Finfinneetti deebi'ee humna seeraa annisaa siyaasaatii fi dandeettii hojii ittiin socho'u dhabem. Qaawwaa uumame cufuuf adoolessa bara 2021 Oromiyaa dirree walabaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo kora sabaa gaggeeffatem. Kora kanarratti hoogganni siyaasaa Waboo qondaalotaa fi ajajootni waraana Wabootii fi deeggartoonni Waboo Oromiyaa guutuu keessaa qaamaa fi qunnamtii ammayyaan irratti hirmaatanim. Korri guddaa kunis hoogganna siyaasaa fi waraana ajaja olaanaa abaa'u Waboo jedhamu tolchem. Kora kanaan abaa'u Waboon itti gaafatamummaa olaanaa sochii waraana bilisummaa Oromoo hoogganu dhimma siyaasaa fi dirree dippiloomaasii qindoominaan qajeelchuu fudhatem. Moggaasni abaa'u Waboo jedhus siyaasnii fi waraanni qaama tokko jalatti wal ta'uu fi tokkomuu akeekam. Hawaasni Oromoo biyya hambaa waraana isaa jiraachisuuf kaka'umsaa fi ofii isaatiin waraana bilisummaa Oromoof deeggarsa dinagdee, teknoolojii, siyaasaa fi dippiloomaasii kennan danuudha. Warra deeggarsa bifa maadhee irraa eegalee sadarkaa idil addunyaatti wal ijaare bifa dinagdee, teknoolojii, siyaasaa fi dippiloomaasiin nu waliin dhaabbate marti galata guddaa qabu. Kaayyoon abaa'u Waboo uummata Oromoo baraaruu fi duula barbadeessaa humni nageenya mootummaa Itoophiyaa nurratti banee cichoominaan ofirraa qolachuudha. Loltoonni keenya seera waraana irratti leenjii gaa fudhachuu bira darbanii seerota dirree waraanaa kabajanii socho'um. Kanarrattis dabalee namoota waraanaatiin dabalamanii sirnaan masakamanidha. Tarkaanfii caasaan ajajni olaanaa waraanaa hin beekne fudhachuun tasuma hin ayyamamu. Tarkaanfii seeraan alatti fudhatamu kamiyyuu obsaan bira hin dabarru. Innaa seera dhabeeyyii fi kaayyoo maleeyyiin tokko tokko tarkaanfii qaamni ajajni olaanaa quba hin qabne fudhatan adabalaaleessaan qajeelchina. Mootummaan Itoophiyaa loltoonni waraana bilisummaa Oromoo tarkaanfii shororkeessaa uummata nagaa irratti fudhatu jedhee akka nu yakku tolchine beekna. Qondaalonni mootummaa loltoonni keenna tarkaanfii shororkeessitummaa uummata nagaa irratti fudhatu uummata jumulaan fixu jedhanii yakkum. Mootummaan Itoophiyaa yakka yeroo adda addaatti gaafatamummaa tokkoon alatti uummata nagaa irratti raawwatu waraana bilisummaa Oromootti dabarfachuu aadaa dhaabbataa ta'uun hubatamaadha. Gidiraa fi gochaan meennaa uummata nagaa irratti raawwate waraana bilisummaa Oromoo fi loltoota isaatti aqatam. Mootummaan Itoophiyaa yakkamtootaa fi bitamtoota gochaan meenyaa uummata nagaa irratti raawwatan waraana bilisummaa Oromoo fakkeessee leenjisee bobbaasam. Yakka daangaa hin qabne hojjetee hojjechiisee waraana bilisummaa Oromootti haqatam. Yakka akkeessaa fi fakkeessaa tolchanii golgaa olaantummaa seeraa kabachiisuu jedhu jalatti waraana bilisummaa Oromoo fi caasaa deeggarsa isaa maqaa balleessanii tarkaanfii badii fudhatum. Sababiin angafni shiroo mishanii facaasanii tarkaanfii barbadeessaa waraana bilisummaa Oromoo fi uummata nagaa irratti fudhatuuf golgaa tolfachuufim. Sababiin biraa waraana bilisummaa Oromoo dharaan yakkanii uummata Oromoo irraa addaan kutuu turem. Kanarratti dabalees akeekni shiraa kana duuba jiru waraana bilisummaa Oromoo hawaasa idil addunyaa biratti fudhatama dhabsiisuudha. Yakki mootummaan Itoophiyaa uummata Oromootii fi waraana bilisummaa Oromoo irratti raawwatu himamee hin dhumum. Shirri mootummaan xaxu waraana bilisummaa Oromoo hawaasa idil addunyaa biratti beekamtii fi deeggarsa malee hambisuuf jecha waraana bilisummaa Oromoo humnoota shororkeessituu baddee balleessituu wajjin wal fakkeessanii dhiyeessuudha. Sababni biraas uummata Oromoo jidduutti summii dharaa facaasanii akka waliif hin birmanne tokkummaa fi gurmuu isaa diiguuf ololli qophaa'ee facaafamaa jira. Yeroo ammaan tana Waboon duula sanyii dhaguuggaa kan mootummaan gara jabeessi kun uummata keenya irratti raawwataa jiru qophaa isaa qolachuu fi maseensuu irratti argamam. Jecha biraatiin innaa ammaan tana Waboon yakka mirga dhala namaatii fi sanyii dhaguuggaa fashalsiisuu qofa irratti hin ugguramne. Mootummaa lubbuu ilmoo namaatiif dantaa tokkollee hin qabnee fi aadaa kufaa jilbeeffattummaa abaqaalaa jiru murannoon dura dhaabbachaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo shororkaa fi gocha ammeenyaa kan mootummaan kun uummata keenya irratti gaggeessaa jiru ofirraa faccisuuf seexaa fi itti gaafatamummaa seera qabeessa qabam. Ajajaan olaanaa abaa'u Waboo miidiyaa irrataa sabaaf ta'u irrata biyyoolessa Oromiyaa ijaare akka injifannoon waraana bilisummaa Oromoo guyyuu saba bira ga'u hayyooti siyaasaa akka hubannoota siyaasaa
Oromoo ol kaasan oduu fi odeeffannoon saffisaan uummata bira akka dhaqqabu miidhamnii fi gochaan sukkanneessaa diinaa saffisaan saaxilamu qoodi hojii miidiyaa walabaa olaanaa waan ta'eef uummati keenya sana hubatee nu deggere marti galatni isaa bilisummaa ta'u jenna. Hojiin jaarmiyaa aabaa wabo biyya alaatti eegalames akeeka al duree tokko malee waraana bilisummaa Oromoo gargaaru qajeelfama dirree qabsoo irraa fudhatanii ijaaramu bu'uura tolfate namoota dandeettii yeroo fi of kenninsa qaban ofitti hammachuun caasaa godinaa gamtaa fi gurmuu guuttachaa gara hawaasaa akka dhaqqabu irratti hojjettan marti galatoomaa jenna. Bilisummaan bilisaan argamu waan hin jirreef waraanni bilisummaa Oromoo lubbuu isaa tokkitti qaalii wareegee mirga saba isaa kabachiisuuf dirqamee qabsoo gaggeessaa jira. Qabsoo gaggeeffamaa jiru keessatti ilmaan Oromoo jireenyaa fi lubbuu isaanii qaalii wareeguun mirgaa fi lubbuu saba bal'aa tiksuun ulaagaa qabsoo keessaa isa jalqabaati. Uummanni Oromoos kaayyoo waggaa 50 jaalalamoo qilxuun eegalame dhaloota kumaa fi kitilaan itti wareegame amna fagoo deemee jira. Bara jaalalamoo qilxuu qabsoo hidhannoo itti eegalee fi jala bultii bu'uureffamu abaa'o kan waggaa 50 yeroo yaadannu injifannooleen gonfataman danuudha. Mootummaan Oromiyaa jedhamu jiraachuu eenyummaan Oromoo kan afaan Oromoo aadaa Oromoo duudhaa Oromoo dhabamarra afee mul'achuu qabsoon hidhannoo humna sagiliin eegalame birgidoota hedduun ijaaramuun Oromiyaaf wabii fi gaachana ta'uu agarsiisu waboon har'aan baadiyyaalee fi magaalota Oromiyaa hedduu dhuunfate gaaffiin saba Oromoo akka sirnaan deebii argatu dhiibaa jiraachuu mootummaan abaa'o wabo waliin mari'achuuf dirqamu hawaasni idil addunyaa gaaffii Oromoof beekamtii kennuun haasawaa mootummaa Itoophiyaa fi abaa'o wabo gidduutti gaggeeffamaa jiru deggeruun sadarkaa qabsoon keenya irra jiru nutti mul'isa. Yaa ilmaan Oromoo bakka irraa kaanee hubannee bakka amma jirru gahuun salphaa miti. Wareega maqaalee nu baasisee jira. Bakka amma jirru irraa gara rarraga injifannoo dhaqqabuuf ogummaadhaan yoo tarkaanfanne karaan nu hafee xiqqoodha. Qabsoon bilisummaa Oromoo har'a bu'uura hedduu lafa kaa'ee jira. Kanaaf uummanni Oromoo bakka jirurraa ogummaa tooftaa tarsiimoo abaa waboon lafa kaa'een masakamuun tokkummaadhaan ijaarame gara rarraga injifannootti akka tarkaanfatu dhaamsa Oromummaa dhaabbanna.